Maqaan koo ammaaf Xaalibul Ilmi ja'a qabadhaa. Maqaa kiyya kan dhugaa himachuun fedhu. Ammaan tana ardii Eeshiyaa keessa jiraadha. Barumsa fiqii, culuumul Qur'aanii fi hifzii Qur'aanaa barachuutti jira. Ijoollummaa kootiin umrii 17tti bultii halaalaa intala Islaamaa takka wajjin jaareen ture. Haa ta'u malee, bultiin teenya tun yeroo ammaa tana sababa hin beekamne nu jalaa rarraatee jirti. Kan rakkoo furu shari'aa Islaamaati. Kanaaf furmaata shari'aa barbaaduuf gama keessan dhufe. Rabbiin guddaan "فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون" nuun je'e. Haadha warraa tiyya wajjin jaalalaa fi gammachuu guddaan waliin jiraachaa turre. Namoonni birootis jireenya keenya ilaalanii nurratti hawwaa turan. Namoonni dur jireenya keenyarraa hawwaa turan arra garuu nu jibbanii nurraa baqatan. Wanti nu jibbaniif ammoo sababa nuti shari'aa faalleessineef natti fakkaata. Garuu nu lameen irraa nam rakkoo qabu Rabbumattu beeka. Haadha warraa tiyya tan gaafa walitti dabalamnerraa kaasee walittis mufannee hin beeynu ture. Waliin kofallee wal taphachiisu malee, akkasum Qur'aan wal qaraasisuu malee, hamtuun takka nu jidduutu uumamtee hin beeytu. Anaaf isiin biyya Suudaan keessatti wal fuune. Achumatti jireenya gaarii waliin dabarsinee daa'ima tokkos arganne. Daa'ima keenyaa wajjin osuma jiruu gammachuu jiraachutti jirruu, guyyaa tokko isiin maatii kiyya yaadee naan jette. Anis hayyee, dhaqi ilaalii deebi'i je'ee tikeeta mureef. Isiinis daa'ima sii fudhattee kaatee biyyatti galte. Eega biyyatti galtee maatii sii ziyaarte booda, osoo hayyama kiyyan arkatin kaatee gara biyya Saudi Arabiyaa imalte. Wanni kun hedduu na dallansiisus, hanga humna tiyyaa furmaata barbaaduuf imala jalqabe. Intalti takka biyya namaa keessa kophaa jiraachuun waan hamaadha. Kanaaf bakka isiin jirtutti itti dhaquuf miilaan gara biyya Yaman imale. Eega Yaman gahe boodaas imala wareegama lubbuutiif nama saaxilutti seene. Gargaarsa Rabbii guddaatii fi deeggarsa maallaqaa jaartiin tiyya naa gooteen gammoojjii hamaa keessa qaxxaamuree Saudi Arabiyaa seene. Achitti isiin walitti dhufnee jiruu haaree eegalle. Alhamdulillah, amata 5 Saudii keessa turree maallaqa hedduu arganne. An nam duniyaaf dantaa qabuu miti. Xiyyeeffannaan kiyya guddaan aakiraadha. Addunyaa irratti rakkadhee bor fuul Rabbii duratti milkaayuu filadha. Kanaaf duniyaa dalagannee arganne tanaaf bakka guddaa hin kennin. Maallaqa nuti qabnu hunda fuudhee isiitti kenne. Isiin maallaqa saniin maatii isii biratti man nuuf bitti. Gaaf manni bitamu kan sharxii tokko irratti walii galle. Ammaaf manni kun maallaqa qabee haa taa'u, gaaf biyyatti galle man kan gurgurannee naannoo birootti mana bitannaa jennee walii galle. Haal kanaan manni kun bitame. Kana qofa osoo hin taane, maallaqa argadhuun maatii isiitis ni gargaara. Isiillee haalan kunuunsa. Qur'aana fi kitaaba adda addaa qaraasisaa beekumsa isii jaaraa ture. Yeroo tokko tokko maatii isii waliin yeroo haasoftu isii akkana jettu dhagaye. "An jannat seene malee hin heerumne. Rabbiin nama haadhaaf abbaa naaf caalu naaf kennee" jettee bilbilaan haasofti. Dubbiin isii kun hamiilee guddaa natti hore. Jaalal isiif qabu naaf dabale. Inumaa hag dur caalaa isii kunuunsuu itti fufe. Yoo isiin Qur'aana juuz tokkoo hifziin qabattu, dahaba duraan qabdu irratti ka biroo dabalee biteefi akka isiin jabaattee Qur'aana qaraatu godhuuf yaalii guddaa godhaa ture. Tolaan itti oole dubbataa ooluun fedhu. Rabbi irraa galata barbaada malee faaruu namarraa haajaan qabu. Tanumaahuu himuun barbaanne. Garuu namaaf gorsa taha je'ee yaadee dubbadhe. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم. Tola namaaf ooluun faayidaan ifumaafi. Ani dubartiidhaaf kabajaa guddaa qaba. Akkasuma nama darajaa dubartii beekuu fi dubartii kunuunsee horachuu danda'udha. Akkasuma jireenya alaaf manaa keessatti akkaan nama ogummaa fi dandeetii guddaa qabudha. Haadha warraa ofii bakka isiin dadhabdetti humna ta'anii fi waliin jiraachuun darajaa dhiirummaan balleessu. Kun tola oolummaa ja'ama. Ammaas ajirii qaba. Umrii ijoollummaa kootiin kana akkaan baradhu kan na taasise sababa abbaan koo ijoollummaatti narraa aakhirameef. Rakkinni waan naman barsiifne hin qabu. Gaafa abbaan koo boqotu haati too hiyyummaatti seente. Ilmi hangafaa ana ture. Muuxannoo jireenyaa asirraa horadhe. Rakkinni imala keessatti na qunnamees barumsa naaf dabale. الحمد لله رب العالمين. Kana booda an ka'ee gara biyyaa gale. Eegaa biyyatti galee booda kiiloomeetira 800 ol imalee ganda maatii isii dhaqe. Maatiin kiyyaaf maatiin isii haalaan addaan fagaatan. Imala makiinatiin guyyaa tokkoon wal bira gahuun hin danda'amu. Akkasitti imala dheeraa kana imalee isaan bir dhaqe ziyaare. Maatiin isiitis gammadanii hedduu na eebbisan. Meeshaa manaa kiiloogiraama 800 ta'u biyya alaarraa fe'ee fides manuma isii nuuf bitte kanatti galche. Gaaf kanarraa hanga baatii 4 nagayaa fi gammachuun mana jaartiin tiyya nuuf bitte kana keessa jiraanne. Baatii 4 booda jiruun teenya boora'uu eegalte. Sababaan an quban qabneen jaartiin tiyya gaariin tun ija natti diimeessite. Isii qofa osoo hin taane, maatiin isiitis guututti natti jijjiiraman. Akka tilmaama kiyyaatti sababaan jijjiirama isaanii waanuma takka. Eega baatii 4 wajji jiraanneen booda an sharxii gaafa duraa irratti walii galle san itti kaase. Mana kana gurgurree lafa maatii keenya lameeniif dhihaatu irratti mana biroo akka bitannu yaada dhiheesseef. Guyyaa kanarraa wanni hundi jijjiirame. Achi booda yaada isii takka takkaan ifa baaftee naaf himte. Haasawa ibsa ijjannoo fakkaatu tartiiba galchitee natti roobsite. 1, Bakki nuti jiraachuu qabnu asuma. Asirraa eessayyuu hin deemnu. Asumatti ilmaan horree wajji jiraanna. 2, Haadha teetii fi maatii kee tokkollee gargaaruu hin qabdu. Haati tee yoo barbaadde dalagattee haa jiraattu, dadhabdu qilee haa buutu. 3, Asumatti dalagaa barbaadattee hojjattee nu jiraachisuu qabda malee gara biroo deemee dalagadha jettee hin yaadin. Asumatti hojii soqachuu qabda. 4, Manni kun maqa kootiin waan jiruuf abadan hin gurguramu, maqaanis hin jijjiiramu. Hanga dhumaatti maquma kiyyaan tura. Aangoo guutuu anattu irraa qaba. 5, Amma booda maqaa warra keetii mana kana keessatti hin kaasin. Maqaa isaanii gurraan dhagahuu hin qabu. 6, Firoomni warra keetii fi kiyya jidduu jiru asitti dhaabbata. Maatiin kiyyas maatii keetitti hin dhufu, maatiin keetis nutti hin dhufu. 7, Keessattuu haadha tee ijaan arkuu hin fedhu. Sagalee isiitis dhagahuu hin fedhu. Waan anaa fi isii walitti fidu tokkollee hojjechuu hin qabdu.